Dadhabe. Ganaadha maal kiiloomeetira dheeraa ta'e jiru. Aizo, dapat agak tinggi sama dia. Karena kalau jalan mah. Gooftaan isaan haa eebbisu. Hojiin isaanii fi carraabamuuf. Waaqayyo isaan gargaaru. Na gargaaran isaan gargaaru waaqayyo. Ijoolleen kun isin barbaadu isin iyyaafachuu dhufanii rakkina keessa akka isin jirtan dhageenye qaroon keessanillee hin argu jedhanii ijoolleen kun gara keessanitti akka midhaan wantoota asitti argamu hundumaa akka nuyi isinii binnu taa'ameera. Iddoo kana keessa jiraatu bakka ciisicha isaaniitiin rashiileen qabanii rashii kanuma isaanillee umuriidhaan nama xiqqoo dulloomeedha sichi gargaarsa barbaadu. Kun maatii harka qalleessadha. Maatii ijoollee nama isaan gargaarullee nama hin qabnedha. Jireenyi isaan jiraatanii haalli isaan keessa jiranillee baay'ee ulfaata. Ollaan isaaniillee bukkee isaaniitii yeroo yerootti hin gargaaru. Akkuma isin ilaaltan harmeen keenya kuni iji isaanii hin argu. Abbaan keenya kuni umuriidhaan dulloomanii jiru. Sichitti gargaarsa barbaadu bira dhaabbachuu gaafata. Nullee amma humna keenyaatiin ijoollee waan nuu godhame sanaa qoonqoo isaanii bira dabarsinee jarri kun gargaaramuu qabu waan jedhamuuni gara iddoo kanaatti akkuma isin argaa oltanii deemsa karaa dheeraa deemnee dhumnee isaan biraan geenyeerraa manni isaan keessa ciisanillee sireelleen qabanii manni isaanii hundumtunuyyuu itti hirruudha. Hamma dandeettii keenyaa bira hin dhaabbannaa. Namni kana birrii kana akkuma amma daawween kaasee ammayyuu namni otuu jiru wal gargaaruun gaariidha kan jedhu irratti hundoofne baajata iddoo biraadhaa namni gumaa jedhamu kun nuuf ergee nummoo nuu gadi kan nyaatanii bulaa hin jirretu jira kan qaroon isaanii kan dhukkubsatanii umuriin isaanii deemee rakkina gurguddaa keessa jirantu jira jennee gara maatii kanaa dhufnee kun akkasittiin isaan bukkee jirra. Fuula durattis haalli kun cimee itti fufuu qaba. Namni otuu jiru inni humna qabu isa humna hin qabne harka qabee gargaaruu akka inni danda'u itti